sinne miidhaan mana hidhaa sana keessatti sinirra ga'e maal akka fakkaatutu nu ibsitani? Maqaa politikaatiin warri hidhama hedduudha. Abbaan hin ture, mahisoon illee hin ture. Sana bira darbee immoo miseensonni TPLF, ELF, EPLF kun hundumtuu hin turanii. Warri immoo iduu warri turanii hin turanii. Maqaa adda addaatiin kan hidhaman turanii. Kan adda bilisummaatiin hidhame akkaataan itti tiriitiin godhan yeroo hidhamne adda maalii fi tokko jibbinsa waliin yeroo si gaafatan yeroo maal si godhani jibbinsa waliin hin argita irraa calaqqisa akkam akka jibbinsi isaan nurratti qaban Oromoo irratti qaban akkamitti keessaa akka danfu maal akka ta'es nu gala maalii fi qabeenya keenya irratti jiraatu jireenya isaanii qabeenya keenya irratti waan hundaa'eef sana dura dhaabbanna. Warri kaan kan isaan fakkaatu kan isaan keessaa ba'ellee yaabbaa maal yoo ilaalte garaagarummaan isaanii hedduu jiru xiqqoodha. Kanaaf kana hundumaa dabalatee arrabsa irraa ka'ee namummaa kee kan ajjeessu sammuu hamlee kee kan cabsu arrabsa irraa ka'ee amma fiizikaalii qaamni kee amma caccabutti torchiin akkasii ni jira. Egaa namoonni adda addaa sana keessa darban anillee torchiin irra ga'ee hedduudha. Arrabsa irraa ka'ee akkuma isin jedhee miilli koo koomeen koo akka lafeen isaa amma mul'atutti foonni isaan irraa caccabee sana bira darbee immoo deemuu yeroo hin dandeenye akka daa'imaatti na baatanii mana fincaanii illee kan na geessan yeroo hin ture. Baay'ee kan isin dhiqinsiisu mana hidhaatti wanta akkasii Grand Palace jedhama Minilik Beeta Mangisti iddoo jedhamutti 4 kiilootti hidhamne dura. Yeroo rakkinaa sana kan na baate nama mana wal'aansa tajaajila hospitaalatti nama akka hidhamu na eegsisaa ture. Ture kaadiree yookaan immoo itti gaafatamaa Hizbi Dirijiitti Dastaa Taaddasaa nama jedhamu. Baay'ee nama qaamni isaa guddaa ture. Innillee ni hidhamee ture. Isatu na baatee yeroo tokko tokko mana fincaanii na geessa ture. Namootiin mana hidhaa keessatti torchiin irra ga'ee yookaan immoo reebamuu irraa kan ka'e miilli isaanii dhoyee dakarraa ka'ee bosonboosee miilli isaanii kan dhoye jira. Kan immoo gara fuulduraatti ijoollee horachuu hin dandeenye sadarkaa sana kan ga'an hedduudha. Kan rarraafamanii otoo torchii ta'anii kan du'an dhiigni afaanii funyaaniin ba'ee maaliif gasirraa rarraasaniiti kan sireebanii kan akkasiin ture. Yeroo si gadhiisan lafa rukuttaa dugdi keellee sanaan hidhamuu danda'a. Anillee liigaasii sana nan qaba jechuudha. Amma jaallan adda addaa kan qaban kan akka waaqayyoo fa'a wanti akkasii irra ga'ee jechuudha. Kanaaf wanti torchiin sirra ga'u sammuu keessa kan tuqu qaama keessa kan caccabsu ture bifa akkasiitiin keessa dabarsinee jechuudha. Hawaasni Oromoo fi firoottan Oromoo kan magaalaa Waashingtan DC fi naannoo ishee jiraatan OMN maallaqaan tumsuuf gaafa sadaasa 15 bara 2014 beellama qabachaa jiru. Koreen qindeessituu gargaarsa uummataa OMN kan magaalaa Waashingtan DC qophiin tumsa OMN kun akka milkaa'u tattaafachaa jiru. Qophii tumsa OMN kanarratti baandiin RAS sirbitoota bebbeekamoo kan akka Adinaan Muhammad,
Abdi Nuresa, Nugusu Tamrati fi gutu lemmi wajjin, isin bashannan Siisuuf Sagantee fataniiru. Eeyyeen, gaafa sadaasa kudha shan galgala sa'a jaharraa kaasee hanga ganama sa'a lamaatti qophii taasifamu kanarratti akka hirmaattan hundi keessan affeeramtanittu. Iddoon Ukrainian Catholic National Shrine of Holy Family, 4250 Harewood Road, North East Washington, DC 20017. Marresin iskotta bashannana miidiyaa keessan OMN tumsa. Oromiyaa miidiyaa neetworkiin utubuun dheebuu odeeffannoo hawaasa keenyaa baasuudha. Damee qindeessituu gargaarsa uummataa Oromiyaa miidiyaa neetwork. Qabsaa'ota Oromoo yeroo sana maleedhaa seentan keessaa namni du'aa itti murtaa'e murtiin du'aa sana irratti murtaa'eera jedhama. Isa ilaallee har'a baraaramtanii har'a qaamaan wal argineerra. Egaa murtii du'aa sana jala akkamitti baraaramuu dandeessani? Murtii du'aa ofiishaalii kan murtiin du'aa sitti murtaa'e jedhee kan nu beeksisu kan nu kennu turre. Garuu akkaataa deemsa waan hojjetamaa ture irraa akkaataa namni du'u yoom akka du'u bifa kamiin akka du'u waan beektu irraa iyyuu dhuguma akka jettu nutti murtaa'eera jechuu dandeenya. Bara 1986 yeroo ijoolleen keenyatti itti rukutamani kan akka Mahee Abduu fa'a Gazaan Kaasuu kan akka Kabbada Damisee kan akka Gazaan Waaqoo warra akkasii kuni yeroo rukutamani kan eeggatamaa ture maaliin mogor jedhama yookaan ruumariin kan ture namootiin hedduun hin hiikamu kan jedhu ture namootiin hedduun. Garuu hiikaan suni du'an xumuran amma nutaaf nuti immoo gaguruuppii biraa waliin rukutamne jennee akkuma jettee akka murteetti fudhannee teenyee eegaa turre almoosti gara waggaa lamaa ta'ee 1991 garuma waggaa walakkaa jechuudha. Garasitti yeroo naannaa sana yeroo geenyu ammallee waa tokko tokko argaa sinuma turre achi keessatti argaa turre yoom rukutamnaadha malee yoom hiikamnaa kan jedhudha. Maaliif yeroo dhiyaanneerra akka odeeffannoon turetti namootiin keenyallee warri bifa adda addaatiin achi waa dadhaguu danda'an ni turani. Dhiyaanne booda diimaan nurra godhame. Diimaan suni egaa akkuma jette murteedha turre. Otoo kanaan jirru Mangistuu Hayilamaariyaam biyya ba'uusaa dhageenye Jeneraal Tasfaayee Gabrakiraan namni jedhamu yeroodhaaf pirezidentii ta'e torbaan tokko keessatti nu hiikan. Mootiin addaa haaraan tokko yeroo dhufaa tokko jechuutu nurra irra ture. Carraa sanaan baane jechuudha. Otoon turiin torbaan tokko lama keessatti wayyaaneen adda bilisummaa Oromoos galan jechuudha. Isin haadha manaa keessa wajjiniin akka hidhamtan seenaan keessan irraa akka hubannutti ati manaa keessan eenyu jedhamu waggaa meeqa hidhamanii kanatti dabalatee wanni suukkaneessaa sinirra ga'e tokko karaa mucaa keessaniiti moosisaa miidhaan sinirra ga'ee fayyaa dhabuusa waan adda addaatu jira karagaatti jechuudha. Mee isa kana moo karaa kanarraan immoo waan tokko tokko nu ibsaame? Dhugaadha. Ati manaa koo Naamaat Isaa jedhamti.
nama ti sasi warra kore uji kadis tu kan ke sanama turte turte gaveta maga kesu metu kunamti biyala walinjiru keset ko de fudacha turte yechu uji shi walini sol ka bata wan turef dugada yero kabamte si mefa turte muchani kini chitti dalati maneda kisetti khala jolleni itguddat kisetto tontani hala ma kisetti guddat dalati yero sana yero arkite chankum dalatu yero dan gargar senergenne gargar sad abulra kan kae e oxygeni dabe akkad akke akkan nagayti gara blue color jichirama coloring sa yu jichirame bifakanan alati akkacerrata igutumatti maneda keset e uma gubbaratti ga basaniru garu bayeleti te yoni gargar sarga mijechuda sene boda khala malli hala jollen daimni tokut keset guddetto tontein maneda sana keset guddete maneda sana keset ga otombekini one psychologically one ti daimar rasgaw addetta nijira akumasinjed rakonsuni sinjira oto kunjiru wagga sadafa kesetti rakoni ragay kunis akka epilepsi sunir ragay yirosa kesetti korichi barbaach su gahayin qabu sanan ture hammashin ati kamtut jechu almost gara wagga kudan tokan sagalif way bod hi kam tejechu na ibensuni rakkinisuni amalle walumanjira jirenya finjirata bifakkasitini rakkinakkasitu gayejechu me wantikun wan buabai qapsonga fatukana hunda kesa dabartani arraragesanitu yokka sinqabso jal qabdan kana fi kan harra kana wal bira qabdani ogga madaltani malirra jira jibtu tipu fa qabdu me akam tipsi to sakano halla majru fi halla ntike safri wal qabata hada ndensa to ko hari joni yero sane sabakinya fi humne no bulcha to re du kan to e hari ro koloni fata fi koloni fa koloni fan yeroo sana afaan saba keenyaa ukkaamamee haadaan isaallee ukkaamamee sana bira darbee immoo akka namaatti akka ummata tokkootti illee eenyummaa isaa fudhachuun illee salphaan turre gaafa ati Itoophiyaadhaaf duutu gaafa waan isaan barbaadaniif duutu gaafa sana ati illee Itoophiyaa atillee akka hanga tokko nam gaafa immoo waa xiqqoo ishii mirga kee kaaftu gaagaa guddaatu sirra gahaa jechuudha. Seenaa warri katabanii Oromoon lakkoofni isaa walakkaan isaa hin dhumeedha. Garuu sana booda ajjechaa nama saba keenyarra gahaa jiru akka amma ta'aa jirutti ifaan akkasitti ajjechaan hin ammanillee jechuu dandeessa. Garuu bifa biraatiin inni sunis bifa biraatiin nu ajjeeseera. Hamlee keenya ajjeese. Namni hojii argachuudhaaf carraa barsumaa argachuudhaaf hedduunsaa ijoolleesaa maqaa jijjiireeti Oromoodha. Anilleen orijinaalii maqaa nan qabu. Garuu yeroo Finfinnee dhufu mana barsumaa argachuudhaaf koominitii mana koominitii sana yeroo galu maqaa biraatiin hin gale maqaa isaanillee Oromoodha garuu maqaan isaanii Amaara
Mulugeta Baba Jemitangal. Mali fi community sana santori base mirga ka bunama galfachu da makabra tingarun dande bodani makabba ko tijirade makashi kana ga jolle da ne masas miti fudade tumaniti bekan makice ga ne walin rakosae gamachu stae gudnesta ne wali wanjirate fi fudade tumanam mamato linjirade ajechu akatan tisya jezani yero argite yo afansani akasaditindu banne inarab sabta tu figudatu jira akanama nama utate akanama tiro filal tu akatiti filalun barbadani wanta kasikana hintur enyumma kelle maka kenyelle maka lafas maka namas jijiro barbadu ولما قالت نمو ماكي ايدنتيتي كي افرى بافتي قولاكي امارانايزيشن كان تشراك زيتو تاتور اذا كوني جبنا لسلاسي راكازيتي سنبودا داركين في هانغاتوكو اورومو ادا سالي مالي سالي جي واتوكو توكو يالي غرو لوغامت كوديتي gafo romoni wa calqabu mukams mali jamalle ango salakeessa war turani waru maduf bitaturetu bifabrati achikeessa gale amalle lugama sakabete jichuda romon garfundra tamalle de mundande hanga tokku stil wanti achikeessa tis jabane sanes kango de mejir ipa kapsun saba goderra kunimayni romoni ci segnala ko tebula kanala dufi naftanya nala dufi abala fa tretete acci yu kaninjiratin alala tae abala fa tae isaf ko tebula tae kanofi ko telle yorobar baditi nyachu ndendenye ndendawu yerobar baritti jolle satif wan barbaachi tugochu ndende ujechu kanafi humna ala fetu lefarra fudate debise kote bula sa godete isa tajaji la jechu yerofu namaku danis nama shanis anga doku kabate dufa manaketi kalte wan ko pesete abadela taf atmana atmana ke isa tajajil tiyechud kanar gite ba ye humility siko di humanize kan siko yechuda abalafa yerojennu oromon le kalafa kabujir oromo kutebula injir harironi oromo abalafa te indigenous kan lafa kabu ufi ቆቴ ቡላ ይዱጂውፊ ካኒ ቆ ነፍጠኛ አፊ ቆቴ ቡላ ኦሮሞ ይዱጂ አደደ እንኩን ያባለፋቲ ቀበኛ ተደደ ባሴ መለ ሃዳኒስ አፋኔኒስ ተኩም ወሊን እጉ ወሊኛቱ አከሪያት ሊወላሉ ጆሌንሳኒስ ረኮን እንጂሩ ዮበርባደለ ዮ ረከተለ በረነን ቀቡጀቹ ደንዳ አከ ጎላት ወላሉ ጀቹ inni sun garuu akka gaditti akka namaa gaditti ilaalaa gaafa dhufee warri isa waliin ashkaroonni isaa warri isaan waliin dhufanillee akkasitti laaluu jechuudha qotee bulaa Oromoo. Gara biraatiin inni kun mirga kee beekeeraas hin jedhu eenyummaa kee beekeeraas hin jedhu tiyoorootikaalii waraqa irratti Oromoodha Oromoon akka neeshinii tokkotti beekeera. yobar badelle mirga ke ofiketif re mirga feke ofiketif murte fachu dandesa akka seraza heresa rajru ofiketille moti mutumma ke ummachu dandesa yed garu korakarra wanti juru suni oji rawu dandesu sinje ani ammas kalesas kanjiru qabenyo fin qaba qabenyi ko kankoti sinje kan kemok kan kooti sinjeda
kanu make yu wananen kicesi kenno male kan keti miti entine kan ko tiyete claimi go chunde de su yoro barbad rasi bukki samale fi left kani motumati yame mirkan qabdu la ferretti yoro barbad si bukki su denda yoro barbad si rayu denda gaga amni sabakenye raga hajru physically olalte hammacha addadumman sa yimulatu jechul geru hangatokko jijirsan garabratinmo kan jiru jir qapso kenya qapsoni kesa dabars darbikuni akasmat takatasamiti kan kesa darbi kan lubunit gaga amin lubun almanoromo kuma lakawaman kan itumani wan fides kap wan fidemaini ada kenye guddifachu dandeenye adan kenye rogaba ba kiset wogga jarrato ko oluka me kentae rogaba ba kiset artistun romo ak lafa yiroto ko kaani ada kenye guddisu dandaani afan kenye akargitu akattimbaran afan sabato ko malletto sabato ko ti wanti kapson kenye mulisa kisa tokko sanab braderbe enyu mankenya urumu mankenya sabu mankenya akasabatti addunya kiset akafuleta mokabe kamutair kunis kan kapson kenya akanji fanno tilalu jechu harra yo motumato ko di atti wa yoro modubatte romon enyu kan sinji dunji durgaru romon mayni rakotu romon mayni kan yubsuda fiyu kambra wanti wanti guddani kan argine samni kenya harda kan ya kan baha kan giddugalesa kan kibba kan ma hundumtu bifato ko lalche do koni gafins gafi bilisummat idoto koto kot malje dama mirk sab oromo kabajabun kabajid samn oromo mirka kabatur sab wala bakabutur sab biye wala batat kan kabutur ada afansa kabatur akataw bulchu sirne kabatur kan qabson godama jiru ala akanagalutti akka humni bira kan motumma kesejiru yohan kan bira akka kajabu gafatu woton deni mirgasa defachu qabade sabnoro mo mirgasa defachu qabso gochajir gafa mirgisa defame sene want barbaachu humdumtu guuta ajechu amagaru sanerranjiru bifaddadatini theoretically kan sinjide motumana majrukuni habe kumale wanti godajiru wanti saba oromo rangajiru mirga saba oromo ituran kanjiru chalayu itamesajir kunimmo wog wogadan itichimsa jabacha jira kanafi wantargame injiru jechumit ani gara koti ni of course qapso da process ida qapso khale keset wanta argame injira namnit du erat hidame erat re bamera wanani regreti godunka gutumatin tikuf wan samnu rabarbadu sana madamda amjar michi wan samni rae gusana gutumat gute rajechun indanda hataw male wan targame injira amargamisenet hamlenko itigamada guddal kambra gamachun yokalimo habdin guddan kanjiru jollen alota majiru jirani lalchisanis samunsanis kambrat mali fiot natetnate alota qapso keset dalate wanta efi qapson kuni akattifufu garafondura toromon
bifa barbaadi ni waan barbaadi sana akkar gadu abdi guddaan qab qabsoo keessatti qabsoo yeroo calqabdu anumatuu calqabee xumura jechuun dandeessu dhalootatti darbuu danda'a bifa kanaan yoo darbee daynaamizimiin amma jiru kuni qabsoo kana gara fuulduraatti injifannoodhaan yookaan immoo saba Oromoo bilisa baasee walaboo Oromoo lafa kaa'uun akka xumuru abdiinan qaba kana duran jira. Hawaasni Oromoo magaalaa Boostonii fi naannoo ishii OMN maallaqaan tumsuuf gaafa sadaasa 16 bara 2014 tti qophii guddaa taasisaa jiru. Sagantaa kanarratti hunduu akka hirmaatus waamichi godhamaa jira. Qophii gaafa sadaasa 16 waaree booda sa'a lamarraa eegalee adeemsifamu kanarraa hin hafiina. Kottaa miidiyaa keessan OMN tumsaa iddoon 575 Memorial Drive, Cambridge, Massachusetts 02139. Madda odeeffannoo dhugaa fi wayitawaa kan ta'e Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin utubaa. Damee qindeessituu gargaarsa uummataa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork. Egaa akka waliigalaatti uummata Oromootiif dhaamsi siin qabda nuu jiraa tajaajila tokko sini kenna. Galatoomi ani jaarmolee Oromoo saba Oromootiif dhaabbanna kan jedhani mirga Oromootiif falmina kan jedhani quba qubaa jiraachuu danda'u ni danda'u yeroo dheeraadhaaf jiraachuu danda'u garuu quba qubaa jiraatanii waan sabni isaanii irraa gaaffii saba isaanii iddoo ga'uu hin danda'an. Humni saba keenyaa, humni qabsaa'ota keenyaa iddoon jiru beekamaadha. Seenaa qabsoo saba keenyaa irraa wanti barannu yoo jiraate sabni keenya bifa adda addaatiin iddoo adda addaatti humna koloneeffata waliin falmaa ture. Garuu yeroo falmu iddoo adda addaatti quba qubaadha. Humna cimaa ture iddoo adda addaattuu ta'ee Oromoonni mirga isaa dhiisii fi saba biraatiif yeroo jagna. Jagnummaan isaa waan diinni iyyuu amanidha. Kanaafis dhumatti bahuu barbaada. Yeroo immoo mirga isaatiif falmu inni immoo caalaattuu waan argitee wanni isaa keessaa bu'uuf caalaattuu jagna gochuu danda'a. Quba qophaa waan falma wayii yookaan immoo qabsoo akkasii deemsaa waan tureef hin michoofne gara bahaatiin gara dhihaatiin Oromiyaa giddu galee keessa Shawaa keessatti iddoo adda addaatti. Gara kibbaatiin waan adda addaa carraaqameera. Kun edda beekame diinni immoo kana ni beeka. Humni Oromoo taankii miti tokkummaa isaa akka ta'e. Sabni Oromoo hanga danda'ame tokkummaa isaa eegaa jira. Wal caqasaa jira. Jaarmoleen Oromoo quba qubaa amma jiran quba qubaa hojjetanii fiixaan. Qabsoo Oromoo iddoo tokkoon ga'uu hin danda'an. Kanaaf amma danda'an tokkummaa uumuun barbaachisaadha. Waan tokkummaan sana irratti uumamu immoo iyyuu gaaffii saba isaanii irratti uumamutu irra jira. Namni qabsoo godhu fedhii ofii irratti hundaa'u. Fedhii ofii sana saakirifaasii godhee saba isaa, maatii isaa, borumtaa eenyummaa isaa yookaan immoo jireenya isaa sana hundumaa dhiiseeti saba isaatiif lubbuu isaa iyyuu amma lubbuu isaa dabalatutti kennaa jechuudha. Kana waan ta'eefi bifa ta'eenuu tokkummaan sun barbaachisaadha. Tokkummaa yeroo jedhu tokkummaa walitti dhufanii walammatanii harka wal qabatanii walirra fannite. Taa'an miti
tokkummaan suni bifa qabsaa'onni Oromoo qualitative aynaadhaan of jijjiiranii caalaatti qabsoo saba isaaniitiif bu'aa fidan bifa hoogganni kana dura ture qualitativiin of jijjiire caalaatti hojiidhaan qabsoo saba isaaniitiif waan mul'ataa ta'u tokko agarsiisu kana gochuu danda'u jechuudha. Tokkummaa jechuun yoo walitti dhufee akkasumatti waliin ta'a yoo ta'e inni tokkummaan jedhamu. Akkasitti ilaallamuutu irra. Kan biraa qabsoon saba tokkoof hin hinu kan danda'u jireenya sabaa, rakkina sabaa, roorroo saba irra ga'u dhiyeenyatti saba keessa ta'anii yoo waliin hojjetanidha. Akkaataan malaallamutti akkanatti mul'atutti bifattiin tireendiin yookaan immoo akkaataan ani akka saba tokkootti akka nama tokkootti ilaala. Iddoon argu sabnii fi qabsichi walirraa fagaachaa deema. Hoogganii fi sabni walirraa fagaachaa deema. Kanaaf effektiiviin ta'u. Mallas Zeenaawii yeroo Adda Bilisummaa Oromoo akka bo'u yeroo dhiibbaa godhee doorsisni adda addaa ajjechaan adda addaa nurratti calqabamu hin beeka. Namoota sammuu qaban, namoota dandeettii qaban qabsoo sana keessatti sadarkaa hoogganaatti warra turantu ba'a. Akka ba'an lubbuudhaan akka ba'an godhe. Maaliifi ala ta'anii homaa effektiivii kan ta'an ni beeka. Isaanis muuxannoo qabu. Maaliif qabsoonni nuti amma gochaa jirruu fi kan mootummaa darbe irratti godhamaa ture adda adda. Inni kun kan muuxannoo qabu akka goreellaattis akka bilisummaa jaarmaa bilisa baaftuu tokkoottis akka mootummaattis muuxannoo qabu. Dadhabbiin keenya ciminni keenya eessa akka ta'e ni beeka. Kana waan ta'eef akka baanu ta'e. Kanaaf qeerroon sabni Oromoo kan biyya keessatti sochii godhullee fool baakii argachuutu irra jira iddoo tokkotti. Kanaaf waan akkasii kana humuudhaaf jaarmaan biyya keessatti fuula isaa deeffachuu jaarmoleen hundi yoo qaamaan walitti dhufanii ciminaan tokko ta'anii hoogganna tokko jalatti illee hojjechuu yoo dadhaban qabsoo saba isaaniitiif amma dhaabbatanitti walirratti osoo hin ta'in fuula isaanii gara diina irratti deeffatanii amma danda'an bifa danda'aniin sana irratti hojjechuu kan jedhu gara jaarmoleetiin. Sabni immoo gara sabaatiin wantin jechuu danda'u sabni tokko ni du'a, hin ajjeefama, waan roorroon adda addaa irra gaha namni bilisummaa isaatiif falmu. Bilisummaan akkuma jedhamee du'insaan dhiigaan malee akkasumatti kennaadhaan hin argamu. Jecha tokko yoo yeroo sinirraa fudhadhu badhaa jechuun barbaada. Bara yeroo Eertiraan Xaaliyaaniin irraa baatee Itoophiyaa waliin akka federeeshiniitti akka buutu yoo ta'u Yuunaayitid Neeshiniin irraa warri dhaqanii gaafii gaafachaa turan dargaggoota Eertiraa maal barbaadde yeroo jedhu bakka bu'aan Paakistaanii irraa kan dhufe tokko dargaggoota Eertiraa gaafata. Itoophiyaa walii immoo bilisa baatee Eertiraa walabataati barbaadde jennaan bilisa baanaa jedhan. Gaarii jedhee beektaa bilisa ba'uun kun mallatteessi jedhe mallatteessi hedduu isaati beektaa jedhe. Bilisa ba'uun mallattoodhaan ta'uu jedhe. Bilisa ba'uun qabsoodhaan dhiigaan du'uun isaan dhufti jedhe. Yoo namni kuma tokko kitaaba keessatti katabame namni kuma tokko yoo bilisummaa gaafate yoo ta'e namni dhibba shan du'ee dhibbi shan immoo hafee bilisa argataa jedhe.
kanaf sabni kenya si nidwa a nejefa energina yo akazuma tichi si sinuma jesu inuma dua bifaddadatin dua lefarra yuari ami jolensa kararat yo gatamani kane gudu insa fafida kane wante fi falmut rajranjed resisti ko chut rajranjed jarmole injirani akajar me at qobazani fani falmani bilsumas oromo arka oromo galchu kanjedu abjuna kasi jirachun renjiru samnis wan rai gam gochu resisti gochu akuma barame qironi zakazma gochu zirajira yero godani mo yero dafi halesa egetani gochu barbachizada warrib muaske se jurusi moyu kanachi akadar batu kanachi kawende ukabate kan ukazu kanachi juru buwamit kanas jurus arkisa katabu ukani mudubachu dupa nafan dubachu wata ndaini warri jarsoni zanis why not senne warra akadar batu warin warra watnu ukazu walin falmu garasit luce faccio un barbaci sa da anget e na akasit tetti mulle ta garagote ajega obom lugeta mosesa gafi devi era fi mutanno yero era kana hala jiruf jirenye kesani nuf kenno kesani heddu galato manzi jira galato ma atle galato mi cerra kesina kenno kiti eganus kutale garagaratin gafi devi isri esature kan mantu murre jirra wannu ordo faturtanif heddu galato ma sinin jenna